Godaannisa Kutaa 2ffaa Utuu fira hin eeyyamsiisin seera aadaa diigde, safuu cabsite. Ijoollee 4 Mannaaloof deessee waggoota 12 Najjoo keessa waliin jiraatan. Jireenyi isaanii garuu akka bara duraa sana hin ho'ine. Mannaaloon booda ennaa horiin harkatti baay'achaa deemu mana dhugaatiitti dhiisisuu machaa'ee manatti galuu jalqabe. Haadha koo jeequun, arrabsuu fi reebuunis itti aanee dhufe. Anii fi obboleettii koo Kuulaniin waggoota kudhaniif mana wasiila keenyaa Aabbo Waltajjii Disaasaa jiraanne. Booda Kuulaniin haadha manaa Aabbo Waltajjii Aadde Margii wajjin walii galuu dhabdee haadha keenya bira Najjoo deemte. Garuu yeroo xiqqoodhaa booda hiree haadha kootu ishee mudate. Mannaaloon oggaa machaa'ee manatti galu Kuulaniis haadha kootti ida'ee arrabsuu, rukutuu, dhiituu jalqabe. Haati koo duraan utuu naanneessitee hin yaadin firoota ishee fi firoota abbaa koo irraa kutattee waan isatti galteef rakkoo ishee himachuu qaanfattee liqimsitee teesse. Haala akkanaatiin yeroon itti dhibaa'ee guyyaan akka torbanii itti dheeratee, torban baatii itti ta'ee baatiin waggaa itti fakkaatee utuu tirattuu gaaf tokko immoo wanni isheen gonkumaa hin eegin uumame. Haati koo namoota ollaa wajjin du'a ga'ii baadiyyaa deemtee bulte. Mannaaloon qunduftii quuffatee qunduftiitti fe'amee bitintiraa halkan iyyandaaqqootti dhiyaate mana ga'e. Kuulanii irraa kan hafe ijoolleen martinuu rafanii turan. Kuulaniin irbaata kenniifiif jettee ijaawwan ishee irratti gombifamtee mugaa isa eegaa turte. Akka waraabessaa qofaa gungumaa balbala rukute Mannaaloon. Ni banteef. Gola irribaatti dabree taa'e. Bishaan harkaa kennuufiif faana deemte. Yeroo isheen irbaata dhiyeessituuf naa wajjin nyaatta malee jedhee dirqisiisnaan bira gadi teesse. Hanga afuurri ishee citutti afaan kaayaadhaan ukkaamse. Saalfattee hanga irbaatni ka'utti obsite. Eega irbaata fuutee kaatee booda ennaa bishaan harkaa fiddeefii dhuftu harka isaa dhiqatee harka ishee qabate. Haalli isaa itti bitaacha'ee jennaan gad dhiifachuuf ennaa duubatti harkifattu humnaan butee of cina ishee buuse. Yammuu inni afaan isaa isa foolii isaa akka foolii siicoo qunduftii lafa sochoosu afaan isheetti qadaadu asii fi achi wixxifattee hamma sagaleen ishee danda'u iyya keessaa fuute. Wanni garaa ishee keessa jiru gara gaggalee ol dhufee afaan isheetti guutee jennaan uffata isaa irratti gad dhiiste. Fuula isaattis tufte. Otuma wallaansoo wal qabanii wal gangalchanii ammas lammata iyyitee caraante. Iyyi ishee fi iyyi haadha koo waan durumaanuu gurra ollaa quubseef martinuu amala isaanii amala isaaniiti jedhanii itti hin birmatin hafan. Obboleewwan ishee mana ciciisan immoo sodaatanii bakkuma jiratti riphanii hafan.